Chamar ko fone ko jom tota dawo tota OMN odu hirira mormi dursun odu Kenya egalla an Abdusalam Hassan. Riri magalota oromia heddu ke sati murti bulchins magala finfinne mormon ba mujal kabe harras magalota heddu ke sati etifofun epsa mejram. Aluma kanan magalota goba adama bishoftu fi magalota gudnale oromia heddu ke sati hiriri ba mejram. Nano akoye fache akake waliso sabbata dukami fi jamotis ummatni hirira bahejram. Hirirtotni akadanite ibsimotumma nano oromia kale sabase iftom nankabum. Hirirtotni magala jimma mo oto ODP magala finfinne bulchajru motumma nano oromia wan bulchins finfinne gode himbe kujechun wan himfaka nechudan. Magala jemmati hirire mormi ciman guya sadafaf gagge famejram. Tejane gutama hirirtota gidduda kan dubbise qaba. Gara jemmatan bilbila jira hirire guddan tokko ka jiru da kan mutimame. Me kayo ni rira kana mali da motumani kale sagalgala ibsa base motumana normia harra mali barbaci kayo ni rira kuni kanjal ka bidal ka bu mayu kan kende fane erga motumani ibsa base son ten galka bu marra yu kan kenda tore da aka charra sai wala rabu yeti bale galgala base motuman motigaru drabu ne kende sa tore dimma kana ratti rira chu Ibsa bae kana terro romo indegara amma atatama ngaru hojitti kamu kaba fakesun afani ko fadubatane dubbila fisuda fi kanmo ho ho kana amma terro hojitti debe hojisa debe kana nafisuda ibsa bae tanangaru debe amma sarako fidu sain uluante hadatama nonte hasa me ko hojitti kamu kaba jira churte jolle na rachu haye rakina suni kan bulchin sanano finfinne ti yede ti kan ibsa sana kesa tere motuman nanno romia sin sanakan tilaltan kan tinno na ko faljisa beta sintinnes kan bulchari ro pideoda sakale me sesa pideo ro disiti wani wal kubahol inkamne wayfa kesane asrati desu yalun jaratin no nama ko falchi sabete mata kenya burjaje sura wani ifakka sabeta katan sachu noti hamsa umata tifakke su disane ya safar kesa ko satane dugajiru dugau mata gafin manoromo fevinne ratikabu ifalifat aka hojitti kan ila kambarba no chu eddo galaton aye burjan magala dre dawati mannen condominiumi seran ala danga bulchin samagala fenfenen ala tijaraman ratte bulchin samagala te rapsuf agami godame mormon herere bahamim Manen seran ala jaraman kunnen bulchin sa godna dana na finfinne jala galfame konnam bula la fesarra ka famef rab samu ak kabus himani jurum. Motuman nanno oromia tifi motuman federala kasmas bulchin sa magala finfinne wajin taudan danga bulchin sa magala finfinne fati la fakahu dan gafi matatif debisa kubsa la chuk abas jirani jurum. Kedudan yadota marsale hawasara socha jiraniti yochenu charran condominiumi kara sera malesan ijarame kara sera malesan qodu dogora namni tokko qofan hojjeto tonta ne dogongora gudda ODP akadaba tra wote jedu tintaltot ne marsale hawasaratti barresum bekaman oto ODP himbek ne kantiba tana takala uman qofa isani wangodani miti jeda
yadni hedduminaan marsaalee hawaasaa irratti kenname. Inuma shira kantiibaattaana irratti xaxames ta'uu mala yaadni jedhus tarkaanfatee jira. Yoon ingidaa yaada marsaalee hawaasaa irraa walitti qindeesse nu biraanga. Battala manneen kondominiyeemii bulchiinsi magaalaa Finfinnee carraatti baase bu'uura godhachuun mormiin hawaasaa guutuu Oromiyaatti dhagahamaa jiru kanatti gola ODP keessaa shirra jiraachuu yaadonni mul'isan dirree miidiyaalee hawaasaa irra faca'u ichuufaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa kaleessaa galgala baaseen murtoon bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen kondominiyeemii daangaa bulchiinsa isaatiin ala ba'uun ijaarsise carraan dabarsuuf murteessuunsaa sirrii miti hin simadhu jechuun isaa ni yaadatama. Ibsa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kana hordofuun ammoo xiinxaltoonni siyaasaa fi rogeeyyiin yaada isaanii gama miidiyaalee hawaasaatiin ifa gochaa jiru. Ibsa mootummaa naannoo Oromiyaa kanarratti gama fuula feesbuukii isaatiin yaada kan kenne xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammed dallansuu uummataa dhaggeeffachuun gaariidha garuu murtoo kondominiyeemii kan raabsuu kana akka waanuma har'a dhaga'anii fakkeessuuf yaaluun obsabuudha jedhe. Finfinnees ta'e mootummaa naannoo Oromiyaa kan bulchu ODP ta'uu waakkachuu hedumoo kan jedhu Jawaar fakkeessaa dhiisaa dogoggora keessan amanaa sirreessaan yaada isaati. Ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kun tattaaffii bidda ofirraa dhaamsuuti kan jedhanis jiru. Keessumaa ganama kana yaadni kantiibaa itti aanaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa aangoo gadi lakkisuuf xalaa galfataniiru jedhu battala dhagahamuu eegalirraa kaasee gola ODP keessaa shirri deemaa jiraachuu yaadonni mul'isan dhagahamuu itti fufaniiru. Dr. Biraan Olaanaa aangoo farkaa qabaachuun waa tokko aangoo farkaa qaban wal nyaachuuf wal nyaachisuudhaaf kan itti fayyadaman yoo ta'e garuu sabamiidha jedhan barruudhaaf fuula feesbuukii isaanii irratti katabaniin. Itti dabaluunis ODP'n yeroo kanatti namoota gorora liqimsan waan ofitti qabuu dadhabuuf naaf hin galu carraa biyya bulchuuf argatan kana bilchinaan deemsisuuf hudhaa jabaatu keessa isaanii jira. ODP'n harka namoota shira xaxuun beekamoo ta'anii galeeraa jedhan. Taakkalaa Uumaa hangammaatti aangoo waan gadhiise natti hin fakkaatu akka gadhiisuuf garuu dhiibamaa jiraachuun isaa himamaa jira. Isarrattis kan shira xaxaa jiru warruma ODP'ti jedhu. Injiinar Yalaa Dagaagaa Gamasaatiin Finfinneen waggoota 15 duraa hektaara 20,000 turte har'a Oromoo buqqiftee Oromiyaa dhiibdee hektaara 54,000 geesseetti harka 62 nu dhiibde jechuudha jedhe eegale yaadasaa. Yoo yakki kun raawwatu Alamuu Simee, Abiy Ahmed, Lammaa Magarsaa, Addisuu Araggaa, Shimallis Abdiisaa, Dammallaash Gabra Mikaa'el sadarkaa adda addaatti hooggantootaa fi kaadiree OPDO turanii milkeessaa miidhagaa Taayyee Dandaa erga ODP seenanii Oromoof maal hojjetanii jedhe aangoo gadi lakkisuu kan qabu warreen kanadhaa jechuun yaadasaa guduunfa Injiinar Ayyaleen. Dr. Solomoon Hungashees dhimmicha irratti gama fuula feesbuukii isaaniitiin yaada kennaniiru. Akkan hubadhutti Finfinneen ajaja federaalaa jala bulti kantiibaa kan muudu muummee ministiraati kan buqqisus isuma Injiinar Taakkalaa Uumaa bantii aangoo irraa bu'eera taanaan eeyyama yookaan fedha ministira muummee Dr. Abiy Ahmed ta'inatti mul'ataa jedhan. Dr. Biraanuu Leencisoo Gamasaatiin yoo gaaffiin aangoo gadi lakkisuu kantiibaa itti aanaa Taakkalaa Uumaa dhugaa ta'e carraan kondominiyeemii baafame gaaffii Amaaraa Dimokiraatik Paartiin magaalaa Finfinnee bulchuuf gaafataa tureef deebii kennuuf diraamaa qophaa'edha jedhe. Injiinar Darajjee Bagii Gamasaatiin mootummaan naannoo Oromiyaa maalla dhibdeen daangaa saabanaa godhee dhiibbaa itti dhufe Taakkalaa qofarratti jiksuun itti gaafatamummaa jalaa isa hin baasu jedheera. Dhimmi aangoo gadi lakkisuuf gaafachuu kantiibaa itti aanaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa hanga oduun kun qindaa'etti mirkanaa'uudhaa baatus yaadonni wal fakkaatoon xiinxaltootaa fi rogeeyyii irraa bal'inaan dhagahamu itti fufaniiru. Oduu irraa mormiitti yoo deebinu ibsi mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma abbummaa Finfinnee irratti baasee ibsuma baratamaa kana dura uummata nuffisiise jedhu hiriirtootni nagaa aanaa faddis gochaan malee ibsa quufnee jedhanii jiru yaadni isaanii muraasni kunuuti. Kaayyoon hiriirichaatiif lafa maqaa kondominiyeemiitiin daangaa Oromiyaa keessatti kiiloomeetira 20 ol dabree ijaarame san mormuudhaaf waan magaalaan Finfinnee irra murteessiteef mormii kanaaf baane jechuudha. Dhaadannooleen nuti gaggeessaa jirrus biyya waliin qabna malee miraasa waliin hin qabnu lafti kun uumamaan keenya rabbiitu nu hanne saamnee hin arganne saniif qotee bulaan keenya isaaf qoodamu qabaadha. Addaan hin baanu jiran uummata keenya kan achi lafa san irraa buqqa'eef nuti Harargee teenyee ni duunaa kan jiru dhaadannoon keenya. Ibsaa mootummaan naannoo Oromiyaa baasillee dhageenya jirra ibsi suni akkuma amma duraas beekamu
mootummaan naannoo Oromiyaa waadaalee adda addaa galaa ture. Waan akkanaa ni goona yogguu uummanni hiriira ba'ee waan akkanaa ni goona jechuudhaan waadaa galaa turan. Waan san hojii irratti qabatamaadhaan takka isaanii jijjiirre hin agarre. Kanaaf ammas hanga qabatamatti mootummaan naannoo Oromiyaa Finfinneen kan Oromiyaa akka ta'u siidaa mirkaneessitti abbummaa Oromoon Finfinnee irraa qabu hanga mirkaneessitti. Kanaa wajji wal qabatee Dirree Dawaa fi Harariis magaalaa Oromiyaa ta'uu siidaa lafaa Frankalloo ta'uu siidaa hanga ifaan ifatti nutti himutti mormiin keenya kan dhaabbatu miti jennee jechuudha kan baane. Gaaffin abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qaboota tamaan deebii argachuu qaba jedhan hiriirtotni magaalaa Asaboot. Amma booda ibsotoo hin taane tarkaanfii qabatamaa barbaadnaa jedhanii jiru. Yaadni isaanii akka taanutti dhiyaata. Qabiyyee dhugaadhaa waa'ee kondominiyeemii qotee bulaa Oromoo irratti lafa ijaaran kochee faca'ee jiru. Isaa fi waa'ee Finfinnee mirga abbaa biyyummaa uummanni Oromoo dhaabbatanii irraa qabu akka nuuf kabajamuu fi qotee bulaa Oromoo barbaraan bukoo haa dhaabbatu. Gaaffii uummata Oromoo kaleessa gaafa. Tippellee jirullee gaafataa turee fi ammas gaafataa turee hin deebine. Kanaafuu qotee bulaa uummata Oromoo bukoo haa dhaabbatu mirga uummata Oromoo haa kabajamuu fi Finfinnee handhuura Oromiyaati. Isaan kana jechuudha. Qeerroowwanii fi qarreewwan walloo manneen waliinii daangaa Finfinneen alatti ijaaraman carraan dabarsuuf aggaammii raawwatame mormuun hiriiraa bahan. Hiriiraa kanaanis daangaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee yeroo gabaabaatti hiikoo argachuu qaba jedhanii jiru. Guddinuma kana aanaa baateettis qaamoleen nageenyaa jiraattotni hiriira nagaa akka hin geggeessine ugguruun ibsamee jira. Yaadni isaanii akka ittaanutti qindaa'ee jira. Yaasin jedhama warra walloo kan ta'e dhaadannoon keenya dhimma daangaa Oromiyaatiif Finfinnee ilaalchise. Daangaan Oromiyaa kabajamuu qaba. Finfinnee handhuura Oromiyaati. Dhimma Finfinnee Oromoon murteessuu qaba. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Oromoon walloo fi Oromoon raayyaas Oromoodha jennee dhaadannoo kana qabna. Gama biraatiin aanaa baatee irratti akka hiriirri hin baafne poolisii federaalaatii fi poolisii aanaa sanii biyyoo ayilii fuudhanii ijoolleen akka malee reebamtee baay'een isidhaa guuramtee jirti. Sababuma hiriira kanaatiin maaliif hiriira baatan jedhanii. Qeerroon aanaa shanan kooluu magaalaa Dhummugaa ibsa mootummaan naannoo Oromiyaa baasetti hin quufne jedhan. Ibsicha keessatti gaaffin uummatni Oromoo Finfinnee irraa qabu yoomii fi akkamitti akka furamu wanti akeekee dhabamuun madda shakkii isaanii ijoo ta'us himanii jiru. Manneen seeraan ala daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinneen alatti ijaaraman seeraan alaa qooduuf yaaliin godhame qaama maastar pilaanii wareegama guddaadhaan dhaabsifameeti jedhan. Yaadni hiriirtota kanaa akka ta'anutti dhiyaata. Yeroo aanaa shanan kooluu ibsa jennu kanallee ittiin quufne nuti maaliif hanga ammaan dura gaafiin kun gaafii uummata Oromoo guutuu ta'uu ni beeka nurraa ture nuti kan callifneef wanni kun haa dhaabbatu yookaan ammoo bifa jiratee akka itti fufuufi miti. Kanaafuu ibsa kana ammallee afaan hin soofu qofa san taane jennuudhaan itti seenanii waan kana waan afaan hin dubbatan kana hojiitti hiikan taanaan isaan cinaa jirra. Yookaan ammoo kanaa miti afaan Oromoo afaan federaalaa nuuf haa ta'u gaafiin keenya hanga magaalaa Dirree Dawaa irraa kaasee. Naannoon Oromiyaa bika meeqa ciramtee jirti Oromiyaa jedhamuun deemtee hin bullu taanaan nuti qabsoon keenya itti fufaachuu qeerroo aanaa shanan kooluu kana dhaadannoo nuti. Yeroo ammaan tana akka uummanni bahee kana uummata kana tasgabbeessuudhaaf yookaan uummata callisiisuudhaaf yoo haasaa kana akka godhan taatee dogongoranii jiranii nuti jala muranii jechuudha. Gaafiin qeerroo gaafii uummataa waan ta'eef jala muranii guyyaa kanatti waan tokko waan silaa beenu ka guyyaatti eeggannu ka yeroo fi sa'aatii qabu yoo nuyi man ta'e ni dhaggeeffannaa yookaan ammoo. Nu callisiisuudhaaf yaadni isaan haasaan kun nu dura fudhataman qabu. Kaayyoon hiriira kana akkuma ammaan dura karoorri jarri nuti baafte maastar pilaaniidha jecha uummanni Oromoo socho'ee dubbii maastar pilaanii Finfinnee qabte gara qabsoo biraatti jijjiirtee qabsoo keenya waan silaa barbaannu waan guddatti deemaa turre. Akkasuma ammaan tana ammoo irra deebanii bifa biraatiin maastar pilaanii lammaffaa kan gaafa duraa uummata Oromoo bahaa fi dhiyaatti kaabaaf kibbannu kaasee ammallee bifa haaraan. Fooqiin
kondominiemi umata carraaniidhaan guraaf ka'e akka hin hidhamne mormii jiruuf uummanni magaalaa Dhumuu aanaa Shanan Koluu guutumatti ba'ee magaalaa Dhumuu gara hiriiratti olee jira. Kuni ammoo yoo kan dafii asattamatti nurraa dhaabbachuu qabaa ta'e akkuma qabsoo ammaan dura goonee san qeerroon nuti hin dhabamne gara misoomaatti deebina gara ijaaruuf deebina jennee kaane yoo warri biyya hojii ijaarru kun ammoo biyya diiguu eegale. Isaan diina malee nuti hin diigamnu ajajuu qabna jechuun kanaaf baane. Dhaadannoon keenya injinar Taakkalaa akkuma eegalame kanatti yoo itti fufu taa'e nuti hanga Finfinneetti dhaquudhaan waan kanarraa akka uummata san lafti san uummata Oromoo harkatti eebisu magaalaa Finfinnee fi Diradhaallee mootummaa naannoo Oromiyaatiin akka bulan kan jiruudhaan baane jechuudha. Riisoptinii magaalaa Ejeree mootummaan naannoo Oromiyaa jalqabumaa qoodamu kondominiyeemii bulchiinsi magaalaa Finfinnee raawwatee quba qabaa jedhan. Mootummaan dogoggoraa uumame ibsaa baasuun jalaa miliquu dhiisee furmaata waaraaf hojjechuu qabaa jedhanii jiru. Kanaaf immoo yeroo murteeffamee yeroo gabaabaa keessatti raawwatamuu qabaa jedhanii jiru. Dajanee Guutamaa hiriirtota keessaa nama dubbise qaba. Shawaadhiyaa aanaa jiree mee har'a hiriira rakka jirtaniidha kan na hirsite. Kaleessa galgala mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kana ilaalchisee ibsa baasetti ture. Maaliif har'ammoo hiriira nagaa ba'uun barbaachise? Ibsa mootummaan baaserratti uummanni illee galgala yeroodhuma sana wal ga'ee haasa'eera. Mootummaan ibsi ni baase ibsa qulqullaa miti jechuudhaan uummanni immoo irra deebi'ee harallee ibsa mootummaan baase iyyuu balaaleffachaa jira. Ibsan qulqulloofne waa'ee dhimma daangaa Finfinnee kanarratti mootummaan warradii amma yeroo ammaa kana kan Finfinnee bushaayuu jiru ODP keessa jira. Ibsi isaan baasan immoo ibsa qulqulluu miti irra deebamee ilaaluu qaba yaada jedhuun uummanni aanaa keenyaa irra guutummaan guutuutti magaalaa jira. Barataan hojjetaan barsiisaan. Hojjetaan fayyaa hundumtuu irratti bobba'ee ibsa mootummaan kaleessa baase irra deebi'ee haa ilaallamu yaada jedhuu fi daangaa kana wanti carraan bu'e kun deebi'ee akka diigamu karaa miidiyaatiin mootummaan irra deebi'ee ibsa nuuf alaatu yaada jedhu qabatanii ba'aniiru. Maaliif kan mootummaa ibsanni baase sanatti hin quufne maaltu hafee shakkii maalii qabdu kana dura shakkii qabdu moo maalirraa ka'uudhaan? Mootummaan ibsi inni baase yeroo hundumayyuu kana dura illee yeroo tokko bara darbe ibsa baasanii koree dhaabanii qulqulleessina waa'ee daangaa Finfinnee jedhamee koreen sun illee achumaan dhaabatee wanti inni irra ga'e maal irra akka ga'e maal akka inni hojjete uummataaf ibsoo tollaatiin ammas immoo irra deebuudhaan uummataaf ibsi inni baase ibsa qulqulluu miti. Mootummaa naannoo Oromiyaa irraa maal waan qabatama maal barbaaddu yeroo ammaa kanatti? Mootummaa irraa uummanni wanti inni barbaadu ifaan ifatti dhimma Oromiyaa fi Finfinneen daangaa waliin qabdu. Finfinneen qaama Oromooti. Kan Oromiyaatis. Kanaaf Finfinnee fi Oromiyaa gidduu jedhanii daangaa ka'anii kaawwatoon ta'een guutumaan guututti Finfinneen manneen waliin daangaa ce'anii ijaaraman kana. Isa qofa otoo hin ta'in Finfinneen qaama mootummaa taatee akka magaalaa Oromiyaa biraa akka Adaamaa akka Naqamtee akka Jimmaa akka Bishooftuu siif kanneen kana fakkaatan waliin akka akkaataa sanaan bulu akka qabdu yaadni jedhu yaadni uummata isa kana. Dogoggorri kun kan uumame bulchiinsa Finfinneetiin kan jedhu ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa sana akkamitti ilaalte? Nuti akka uummata aanaaf magaalaa keenyatti dogoggorri kun dogoggora mootummaa qaama Finfinneeti jechuu hin dandeenye. Sababni isaa yeroo ammaa kana aangoo olaanaa aangoo siyaasaa qabatee gaggeessaa kan jiru ODP'dha. ODP'n immoo isa kana qaama Finfinnee bakka bu'atee kan jiru ODP'dha jennee amanna nuti. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa waan kana quba qabaa uummata sobaa jiraa jennee waan abdannuuf. Aanaa Gindabaratti magaalaa Akkaachisittis uummatni hedduun hiriiraa bahee jira. Yaadni hiriirtota gidduudhaa muraasni kunuuti. Hiriira irraa akka jirtan sagaleen dhagahamaatu jira. Kaleessa dhimma kana walqabatee waan hiriira baatanii mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa baasetti jira. Maaliif har'a ba'uun barbaachisu? Eekaa akkuma kanan dura beekamu warreen ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kennes akkuma dhageenyeen ture garuu immoo ammas immoo uummanni Oromoo akka kanan dura goyyoomsamuun qabudha. Ibsi mootummaa kenname sunis akka dura duubatti deebi'amuu qabu wanti Finfinnee kun dafee murtiin nu argachuu qaba.
sirrina sana duras motumman kun nu goyom tu jere e gacha sure umanni amma simmo onuma umanni motumma kana ti o famane juru enga de kana dura lafa kenya kenenni ruwande amma chekira kamna de se ata tama nu dabachu kaba yiti motumane miya da gabe chere nu kenu kaba male ubi dubi wale ranu ti umanni oromo amma chali jeru wale ranu riri bame juru ma kuno chawata ginda bar magara ka chire ti riri bame juru waye mana wal kabate dogogore kan nanno finfinne to kin bulchinsa finfinne ti jere motumman nanno romia isa sarati kana rat mal je duni ko be kamara motumman nanno finfinne ofisa yu lafa wata bomte danga romia ke je tene mo lafa ke no ti mo motumman nanno finfinne angon kabu dafti tun kan romo ti wante amma ti mo nu dabati kabara wanti lasti ke je ku defe no mo birkane famu kabara motumman nanno romia je la kabu galu kabara ade no ke me motuma nanno romia ra qabatama timal barbad am atatamani lafti kuna kar da defenu abatuna wanti barbadam motuma romia jere gare de ka motuma ifenu ken da barban dafni kuna ra motuma romia ti de ga jere me adanno narra jere majuru kesa mani lafti finfinnen kan kenya da motuma nanno romia ka dem kuna kan ti de ka lu lu kale adanno jere me ayye heddu galatom Baratoot ne manneen barnoota garaagaraa magaalaa Amboosaa micha lafaa murtee manneen kondominiyeemii raabsuu magaalaa Finfinnee mormuun hiriiraa bahan. Baratoot ne kunneen saamichi lafaa Oromoo haa dhaabbatu qonnaan bulaan keenyaa buqqisuun haa dhaabbatu daangaan Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee haa sararamuu fi dhaadannoowwan garaagaraa biroo dhageessanii jiru. Mirgi abbummaa Oromoon Finfinnee irraa qabu satattamaan hojitti hiikamuu qaba jedhanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaas murtee heerri Oromiyaaf kaa'ee dafee hojitti yaa hiiku jechuun gaafatan jechuun kan gabaasee Abrahaam Birruuti. Oduu hiriiraa mormiin ala yoo baanu immoo carraa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuun fiduratti simpoozeemii mari'atu yuunivarsiitii Ambootti qophaa'e. Kaayyoon simpoozeemii kanaa dhiibbaa hawaasni afaan Oromoo afaan hojii federaalaa akka ta'u gochaa jiru tumsuu akka ta'e himamee jira. Pireezidaantii yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qanaa afaan Oromoo afaan hojii federaalaa akka ta'u gaafachuun tajaajila mootummaa karaa guutuun argachuuf mirga gaafachuudha jiran. Afaan hedduu afaan hojii federaalaa gochuun tokkummaa Itoophiyaaf carraa guddaadhas jedhan. Biyyoota akka Afrikaa kibbaa afaan hojii 11 qaban irraa barachuun nurra jiraataa jedhanii jiru Dr. Taaddasaan. Hogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Dr. Garramuu Hulluuqaa afaan Oromoo afaanota gurguddoo Afrikaatti biyya tokko ol keessatti dubbataman keessaa jedhan. Tarsiimoo yeroo gabaabaa godhachuun afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa tarsiimoo yeroo dheeraatiin immoo afaan dhaabbilee gurguddoo gochuuf hayyootii hirriba malee akka hojjetan waamichaa dhiyeessaniiru. Simpoozeemii kanarratti hoogganooti mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa hayyootni yuunivarsiitiiwwan garaagaraa qaamoleen hawaasaa garaagaraa hirmaatanii jiru. Gabaasni kan Abrahaam Biruu ture. Pireezidaantiin naannoo Amaaraa Gaddu Andaargaachoo aangoo gadhiisan. Manni maree naannichaas walga'ii taa'aa jiruun gaaffii isaanii fudhatee jira. Bakka isaaniittis Dr. Ambaachoo Mokonnan muudee jira. Gama biroon uummatni qimaanti har'a magaalaa Aykeelitti hiriiraa mormii cimaa gaggeessaa ooluun isaanii dhagaame. Dhalattootni uummata qimaanti har'a hiriira mormii baan dhaadannoowwan ukkaamsan nu haa ga'u warra biyyaa gurguru baandaan hin hoogganamnu duguuggaan sanyee nurratti labsame haa dhaabbatu jedhan dhageessaa turanii jiru. Gaaffeenyummaa uummatni qimaanti yeroo dheeraaf dhageessuun wal qabatee naannichatti wal dhabdeen yeroo dheeraaf itti fufee jiraachuun ni beekama. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun keenna isaati kanaa kan hangamaa ture sagantaaleen OMN afan itti fufuu daawwadha.